mata duree walaloo ani haadha bahu jaalladhii gammadaa jedhe. Eega manaa baatee turtee jirta qaataa ati jaalladhii koo fira qabdaa laata. Eega qabsoof baatee manatti hin deebine si dhabuu kan keenyaaf nus baay'ee gaddine. Si arganna jennee abdii huranneerraa eessa akka buutes xiqqoo qoranneerraa hin jirtaaf hin jirtuun mamii nutti ta'e obboleessi keetis barbaacha ba'e osoo hin deebi'in achiin cilee ta'e. Maaltu si muudatee maal carraan akkasii maatiin faca'eera gamanaa gamasii qe'een abbaa dhabdee maaloomee awwaadhu goota guyyaa gamtee. Maaltu si muudatee maal carraan akkasii maatiin faca'eera gamanaa gamasii qe'een abbaa dhabdee maaloomee awwaadhu goota guyyaa gamtee. Maaloomee awwaadhu goota guyyaa gamtee. Galmeessitiin kaayaa tarree seenaa irraa isin dhokattanis nu isiniif jirra. Tokko tokkoon himaa ol baaseen barreessaa seenaa abbaa ofii ilmatu galmeesse. Qabsoo keessa fuudhee nutu galma geesse. Kaayyoon itti kuun nurraa hidhamee kuun biyyarraa ari'ame kuun itti dhabame kuftee nurraan cabduu gahee keessan baatan haqas nurraa qabdu. Osoo akka dhuunfatti jiraachuu dandeessu osoo lubbuu sabaa alagaan balleessu akkamitti teenya jettanii baatanii osoo hin sodaatin aarsaa nuuf taatan. Inni lubbuun jiru alagaan dhiitamaa inni hidhaa jiru diinan dararamaa inni sabaaf jedhe rasaasa waadamaa akkasiin har'a geesse goottan guyyaa rakkoo hin dheenne guyyi tokko goottan guyyaa rakkoo hin dheenne guyyi tokko. Duuti akka qabdi kanaaf kan jaalladhii gammadaa keessa keenya gubbi. Gootummaan nadhii koo Oromoof fakkeenya biyya keenya irraa garam garam dheenya jedhee Oromtichi arsee ilmaan Oromootiif dhaamsa isaa dabarse. Waamicha awwaatee dargaggoo yoo dhufu warra akka leencoo lafaaf kun gadi hin lufu. Isaan hin barbaadan akka bilisummaan dhufu gabrummaan buqqa'ee akka alagaan kufu. Akkasitti jarri goota raasa gattee ofiif biraa dheette haala akkasii saniin qabsoontu as geette. Akkasitti jarri goota raasa gattee ofiif biraa dheette haala akkasii saniin qabsoontu as geette. Tokkichi Oromoo duubatti hin jenne alagaa sodaatee Oromoof Oromiyaa yoom diinatti kenne nutu murteeffata keessan nuuf hin ta'u jedhi jaalladhii gammadaa gootummaan dubbatu alagaanis sarmee yoom irraa fudhata. Karaa keenya diduuf hidhaadhaan gubata. Harka kennuu diddaa fedhaadhaan gubata. Har'a hoo eenyutu waan jaalladhii dubbata. Har'a hoo eenyutu waan isaa dubbata. Abbaa koo ati abbaa haqaa dhaloota dhaalchisuuf baqattummaaf baqa nuuf jecha gurraachattee ta'uu taatellee qaqaa qabsaayan akka kee maal gootiree maqaan. Kutaadhaaf amantiin Oromoon addan bahu biyya keenya irratti seera diinni baasen buluun nuuf hin ta'u jechaati lallabde osoo bakka hin gahin nu cinaa dhabamti. Kan fedhellee dhufu diimas ta'ee gurraachi booras ta'ee adiin biyya keenya irratti eenyuyyuu nu bulchu jette jaalladhii koo qeerransa michuu. Qabsaayoon dirqama afaan keenyan dubbachuun akkamitti dhorkama magaalota buunee afaan Oromootiin bitachuun akkamitti hafa aadaaf afaan keenya baduun kuniyyuu nuuf hafa jetteetiin lallabde har'a hoo maalumaaf Oromoo biratti kabaja dhabe. Alagaa dhukkaamsee nurraa gassi qabdee nuuf jecha taate kaleef har'as aarsaa ofiif kabaja dhabdee nu kanatu na aarsa. Yoo waan kan kee kaasu anuun qabu ciisa sagalee taheetiin saba yaadachiisa gahee kan koon baa akkamittaan dhiisa. Odaan dardaraaree baafata firiisa qooda qabsoo keetiin dhaloota barsiisa seenatu si faarsa goota biyyaaf lolee sabaaf ta'e aarsa. Ati nuuf gaachana utubaa sabaati dhalootaaf karaadha Oromoof kennaadha qabda seenaa gaarii yaa Rabbi nuuf laala. Jaalladhii gammadaa leenconnee barbadaa goota gita hin qabne maaloo mee maalumaaf of cinaas dhabne mee Oromoo loluuf eessa fa'a seente. Waan irra jiru hoo maal fa'a dhageesse duftee moo hin jirtaa nuuf himuu dandeessaa. Booliin galee jira warri sirraa dheesse gootummaan kan keemmoo garaa nama deesse si dheebonneerraa atoo akkamiin dandeesse. Lubbuun jirta jedhuu qabatamaallee mee yoo lubbuun jiraatte daddafii nuuf himu. Si eegatin jirra abdii hin kutannu jara gantuu jalas yoomuu hin gugannu hin taanu ni fira yaa Rabbii koo na dhiimmeessuma jira. Oromoof Oromiyaaf abbaa ta'uu qabnaa murreetiin murteessuu akkamiin dadhabna jettee qabsoof manaa baate miila bakar waaree gaafa calanqoo taate. Oromiyaaf jedhee way xiqqoo dhamaate harka leencoo lataan bineensis nyaate. Oromiyaaf jettee way xinnoo dhamaate harka leencoo jalaan bineensis nyaate. Gaafa dirree dawaa qabsoon barasanii jabaata hadhaawaa nuuf taatanii qaawwa ofiif taatan cilee eega qabsoof baate manatti hin deebine. Si of harkaa dhabuun nu cabse hamilee eega manaa baatee manatti hin deemine of si harkaa dhabuun nu cabse hamilee. Barnoota barattu jidduun addaan kuttee handhuura Oromiyaa Finfinnee irraa luftee iddoo seenaa aanoleen nuuf dhufte.
yoo ati dhaadattu sodaattee lubbuudhaaf alagaan kukkufte. Waan guyyaa aanolee dubbatte keessa waan irraa aanolee dhumanii ati jette san yoo yaadadhu keessa koo bobeessa abadan hin badu onnee kiyya keessa akka waan raagdee ofii argiteetti nuuf dhamaatee kaleessa akka waan raagdee ofiif argiteetti nuuf dhaamtee kaleessa ofiif dukkana hidhamtee kophaa kan kee teessa akka jiraannan ati baatu iyyeensiif lallaba osoo iddoo beekee qeerroon maal dadhaba. Qeerroon du'aa dugdaas amma lafaa kaatee waan ati taatetu garaa keenya nyaatee duraa seenaa kan kee hin barree kunoo amma sagalee kee ta'uuf hiriira jalqabne jetti qeerroon biyyaa atis ba'uuf jirtaa obsi leenca kiyya atis ba'uuf jirtaa abshir leenca kiyya si faarseen xumuru. Garaa kootu na boora yaa imimmaan cobseen aadaa sabaaf jedhee dhabamte kanaaf garaan koo hammaata. Gurraacha hin qabne fakkeenya waa'ee makee maal dhageenya murataa of boodan jenne jaalladhii gammadaa alagaaf yoom harka kenne. Jaalladhii gammadaa lolataa akka dhiiraa goota onneen sibiilaa leenca onnee barbadaa bakka jiru barbaada. Qabsaayaan qabsoo ba'e hin yaadatu dantaa ofii gurraacha hee beelatuus daalachatee akka hoofii takkaan maqnee daandirraa gootummaa kee akkamiin himna takkaan maqnee daandirraa gootummaa isaa akkamiin himna. Goota gootummaadhaan hin qabne fakkeenya baguma dhalattee nuuf taate kan keenya dhaamsa keenya dagannu jabaannee falmanna gumaan kan kee hin hafu abshir nama baafanna. Ofiifis miidhamtee ati nuuf taate gurra daandii keerraa maqnoo nus sirratti hin dhumna. Lolchiisaa waraanaa qabsaayaa Oromoo jaalladhii gammadaaf eenyuun nu dubbata. Lolchiisaa waraanaa qabsaayaa uummataa jaalladhii gammadaaf eenyuun nu dubbata. Dammaqi qeerroo kootuuta gaafa rakkoo dhiitii baasii hidha osoo nuti jirru alagaan akkam miidha. Oromoof dubbate kanaaf alagaan gubate malee hin dalagne shira. Kan biraa hin qabu Oromotu isaaf fira malee hin dalagne shira kan biraa hin qabu nutu isaaf fira. Boorataa booree baasu goota alagaa hin qabne naasu jaalladhii gammadaa osoo jiru dhabne garaan keenya mada goota barnoota. Naadhii gammadaatu Mustafaa nuuf